Harka fuuni kabajamoof jaalatamoo kan taatan hordoftoonni YouTube channel Adigoo, nagaan Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Ani nagaa koodha, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Adaraa keessan YouTube kan subscribe gochuun hin dagatinaa. Akkasumas maatii koo warreen taatan like, share gochuun hin dagatinaa. Mana koo naa guddisaa, na jajjabeessaa Oromoo koo. Muktillee baala qabaa, ansin malee maalan qabaa isiniin jechuu jaaladha. Dhaamsa kanas immoo namoota iddoo biraan naaf ga'a. Yeroo baay'ee nama jaaladhu malee nagaa kee fi gammachuu kee namarra hin godhatin. Sababbiin isaa namni si gatee si biraa deema. Yeroo namni si gatee si biraa deemu sanitti nagaa kee fi gammachuun kee nama sanirra, nama san wajjin yoo kan ta'u ta'e, nagaa kees gammachuu kees fudhatee deema waan ta'eef, nagaas dhabdaa, gammachuus dhabdaa, homaas dhabdaa, baadoo taata jechuudha. Haa ta'u garuu nagaa fi gammachuun kee Waaqayyoorra yoo ta'e, abdiin kee yeroo hunduma Waaqayyoo yoo ta'e, namni ati jaalattu sun si'a tokko miti si'a baay'eeyyuu irra deddeebiidhaan si gatee si biraa deemu, nagaan kees suma biratti hafaa, gammachuun kee illee suma biratti hafaa. Ati kan qabdu abdiin kee Waaqayyo si waliin jira, homa tokkoyyuu hin taatu, homaa hin dhiphattu jechuudha. Kanaafuu yeroo hundumaa taanan nama jaaladhu malee nagaaf gammachuu kee nama sanirra hin godhatin. Namni sun gammachuu koodha hin jedhin. Namni sun nagaa koodha hin jedhin. Yeroo baay'ee nama jaalattu wajjiniin yeroo haasoftu, yeroo taphattu, sammuun koo ni boqata hin jedhin. Sammuun kee kan boqatu Waaqayyo wajjin yoo ta'edha. Nagaan kee kan jiraatu Waaqayyo wajjin yoo ta'edha. Namni nagaa siif kennuu danda'u, sammuu kee bashannansiisuu danda'u yeroodhaaf malee, yeroo booddee yoo si biraa deemee baay'ee si gaddisiisa jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa nagaa fi gammachuun kee Waaqayyo irra ta'uu qaba. Abdiin kees Waaqayyo irra ta'uu qaba. Nama garuu jaaladhu malee hin abdatanis, nagaaf gammachuu keellee nama sanarra hin godhatini. Dhaamsa kana namoota hedduu biraan naa ga'a. Like, share, subscribe gochuun hin dagatinaa. Kottaa mana koo naa guddisaa, anis malee maalin qaba isin jira. Galatoomaa. Hunda keessanuu nagaan isiniif hawaa, nagaa Waaqayyo keessanaaf jiraadhaa. Nagaatti naaf turaa.